Jarra jirtu akkam jirtu nagaa keessan iddoo jirtanitti nageenyi isiniif haa baay'atu akkam jirtani injoollee har'a dhugaa isiniin jedha waa tokko isiniin jechuu dhufe jechuudha follow fi like gochuun dagatina fuula koo jechuudha tanaan dura fuulli koo iddoo kanaa fi iddoo kanatti maadaatiin na baay'ee ture jechuudha nyaata irraa kan ka'e jechuudha amma dhibbatti badee jira jechuudha hin lagartani diimatee jira jechuudha bakkeessuun diimatee jechuudha diimatee tafa jechuudha kaameraan kaamera orjinaana waraabe jechuudha kaameruu meessa dhugaa jechuudha kaameraa TikTok osoo hin taane kaameruu orjinaana waraabe jechuudha laala naamana jechuudha inni kunis maalidha seetanii ishoo namni wallaaleen jiru ishoo jechuudha ishoon fuula keenya baay'ee barbaachisaadha baay'ee maadaatii keenya balleessa jechuudha orgaanikiidha waa takka asiira minaamin qabu nummiidhu jechuudha garaattuu hin nyaanna ijoolleen itti fayyadamuu barbaadan itti fayyadamaa isiniin jedha waa takka wanta simmiidhu tokko hin qabu nummiidha jettanii warri sodaattan ana gaafattu jechuudha natu waasi isinii ta'a waa takka miidha isinirraan hin geechisu takkallee isiniin jedha na amana irshoo kana jechuudha akkatti isin dibattan bishaan ruuzaa xiqqoo ruuzaa zafazaftanii jechuudha hoggaa inni malkiin isaa sundi addaate bishaan ruuzaa san jettanii loomii xiqqoo jettanii jechuudha loomii maankaa bunaa tokko bishaan loomii maankaa bunaa tokko jechuudha maaliif akkasin jalaan qallannitti jechuudha kaza fuula keessa sirriitti mul'ich gootanii dhiqattanii erga ofirra goggoskitanii booda dibattuu jechuudha isaan booda daqiiqaa 30 yookiin sa'a tokko ofirra teessistan waa takka wanta simmiidhuun qabu jechuudha shoon jechuudha garaattuu nyaanna wanta nu miidhu tokko hin qabu isaan booda innaan isin irratti goggogee innaa akkasitti gootanii toonii fuula keessa sirriitti maasaajiin gootanii xiqqeessitaniituma isaan booda ogguma dibattanii ofirraa dhiqxassanuu liwwixii isaa agartanii jechuudha maaliif fuulli keessan akkasin harkisuu ta'a innaa inni isin harkisiisa waa takkan dibattanii jechuudha bishaan ruuzaa safansaftassan waan ittiin ofitti biifuu dandeechanitti naqattanii waan qulqulluu isaa fuula keessanitti biiftanii isaan booda daqiiqaa 15 ofirra teessistanii dhiqattuu isaan booda waa takkan dibattanii beeziliinii jettanii maali jettan kana waa takkan dibatina dhugaasin hin jedha naamana inni duraan baay'ee rakkachaa ture jechuudha iddoo inni bade diimatee hafee jechuudha diiminni kunis immoo iddoo gabaabaa keessatti badaa jechuudha ijoolleen tokko isa asitti bahee rakkisaa jira dhibbatti isinirraa balleessa jechuudha faarmaasii deemtanii tooni waan adda addaa warri dibattan dhaabaasa jechuudha kun waan bareedaadha dibadhaa jechuudha ana intala madaamiti yaatitu natti hime jechuudha bakka naan hin deemnan jiru jechuudha deemetooni qoricha kana barbaadu baay'ee osoo hin taane jechuudha asumaasitti na bahee madaatidha jechuudha ergaan booda intalli madaamiti yaana isa kana dibadhu mokkore naan jennaan mokkore ergan dibachuu qabee ji'an guunne ji'a kana keessatti milicadee badee jechuudha torbii lamatti liwixiin isaan jijjiiramu innaa guyyuma tokko dibattanii tooni guyyuma tokko maaf narraa bahuu didan jedhina ijoolleen keenya obsaan jechuudha obsaan eeggadha sinirraa bada jechuudha keessattuu ijoolleen nyaata hojjettan jechuudha nyaata keessattuu ijoolleen nyaata hojjettan fayyadamaa warroonni madaatiin qabnu maalitti goona fuula keenya jettanis immoo fayyadama dhugaa isiniin jedha gaafa Itoophiyaa galtan fuulli keenya hunduu jijjiirama waan ta'eef isa kana yoo fayyadamta fuulli keessa fuuluma orjinaala asii fakkaata jechuudha hin diimataa baay'ee lasallasaa jechuudha kanaaf ijoolleen YouTube kiyya faaraa ammoo subscribe gochuun irraanfatina YouTube kiyya jechuudha YouTube kiyya yala deematooni subscribe laakina godhaa jechuudha YouTube irratti isiniif kan gadhiisa itti fayyadamaa isiniin jedha isa kana jechuudha itti fayyadamaa